Kun Radio Nurul Huda ti. Radio Nurul Huda sagale ummat baltati. Nurul Hudan sor qalbi muslimati. Nurul Huda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Kabira, walhamdulillahi kazira, wa subhanallahi bukrata wa asila. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam jirtan kabajam tota, hurtoftot media nurul huda. Bagrabin ayani dalada barkum tokof di bafuri of tamatini singahe, kun kopi adda dam sabagitini singahe, lagi fatoniken, firaf ahli saniti dabarfatan, itisani yesinun. Inshallah sagantaken, kopi ode fanotin jalkam, ode fanuga gababdu arakam, nisandagis, nisandagis sulen, nauma basmin al salami, hayemiam ode fanuga gababdu guyarati kamnun jalsanikap. Ayyaanota lamaan ummanni muslimaa qabu keessaa guddaan ayyaani dalaadaati. Ayyaanni kun ayyaan ibaada rabbiin jaalatu gurguddoon akka hajjii fi qalmaa itti raawwatamudha. Zulhijjaa 10/1440 hijrii yookaan ammoo ogast 11/2019 guyyaa kaleessaa ayyaani dalaadaa bif bareedaan nagayaan guutuu biteennaa keessa geggeeffamee jira. Hawaasii muslimaa dirree bal'oo naannawa isaaniitti argamutti bahuun magaalota gurguddoo akka Finfinnee, Dirree Dhawaa, Adama, Jimma, Robe, Illo, Ababor, Shashamanne, Dambidolo fi Moyaletis nagayam bahun salat ida salatani jirachu maddin ifomsani jiran. Kammalele godinotundat baddiaf magalatis salan ida salatame jira. Salat ida lada magal finfinne tigegifam erat presidenti man mari ulama Ethiopia bakabu un damskan dabarsan. Sheikh Said Ahmad Mustafa dams bagitti nisingahe gada barfatan boda. Rabbi chunkurs kalesunur turnur rakas galatum fatukam. Sochi nagayaa muummichi ministeraa Dr. Abiy Ahmadiin biikeen keessatti jalqabam kanallee rabbiin akka nortorsu ni kadhannaa jedhan. Sheikh Said Ahmad Mustafaa hojiiwwan eegaa majlisii haarayii gama aangoo dhuuf hojjetame ilaalchisee ibsa kennanii jiru. Odeeffannoo biraatiin ammoo muummichi ministeraa Dr. Abiy Ahmad ayyaanii dalaadaa sababeeffachuun ijoollee atiimootaa daawwati. Muummichi ministeraa Dr. Abiy Ahmad itti aanaa kantiibaa magaal Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa waliin ta'uun man barumsa atiimoota waldaa qura'aan Itoophiyaa jedhamuun deeggaramutti argamuun ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne ziyaaran. Waldaan kun yeroo ammaa kan ijoollee atiimoota 1200 ol ka deeggaraa jiru yoo ta'u, Dr. Abiy Ahmad daawwannaa kanirratti hojii waldichi hojjetaa jiru dinqisiifachuun hojii waldaan kun hojjetaa jiru kanirraa barnoota fudhannee osoo waliin qoodin waldeeggarree hiyyummaa biikeen keessaa balleessuu qabnaa jechuun dhaamsa dabarfate. Walitti qabaan waldichaa Haji Muhammad Rajaa gama isaaniitiin iddoon ijoollee itti barsiisaa jiru dhiphaa waan ta'eef mootummaan akka deeggarsu godhu gaafatan. Odeeffannoon teentaan bulchiinsi magaalaa Finfinnee laf masjida kaarimeetsira 1,004 hawaasa muslimaatiif kennee jette. 4/8/2019 masjidni Aliif magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Laaftoo Aradda Duwwaa 1 Varneero Riil Isteet duubatti argamu. Sababa kaartaa hin qabuu fi ijaarsa seera alaa jedhuun qaamolee bulchiinsa aanichaa irraa ergamanii fi poolisootaan diigame. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee kanaan dur manneen amantaa waraqaa hayyam lafaa hin qabne akka hin diigamne hanga kallattiin kaa'amu tarkaanfiin kamiyyuu akka irratti hin fudhatamne jedhee ajaja baasee ture. Ajaj kan jiddugal godhachuun hawaasni muslim naannichaa jiran diigamuu hin qabu jechuun falmatan poolisootaan reebamu odeeffannoo ni addeesse. Tarkaanfiin yeroo garaagaraatti masjidoota diiguu kun baay'ataa dhufuun walqabatee gochi raawwatame hawaasa muslimaa hedduu dallansiisee jira. Kan mordofuun itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa masjidni diigan beekamtii bulchiinsa magaalaa Finfinneeti alatti kan raawwatamee fi shiir mootummaa fi hawaasa muslimaa walitti buusuuf yaadam ta'u ibsuun jimaata dabar iddoo masjidii irraa diigametti argamuun adeemsi deebisanii ijaaruu kan jalqabsiisu ta'uu waadaa gale. Gochi raawwatameefis bulchiinsi magaalaa dhiifamni gaafataa jedhe. Akkasumas namoonni masjidni akka diigamu ajaja baasanis to'annaa jala oolfamanii kan qoratamaa jiran ta'uu ibsi. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa waadaa gale irratti hundaa'uun guyyaa sabtii naannawa Labu iddoo Varneeroo jedhamu dhaquun bakka masjidii irraa diigametti hawaasa muslimaa waliin kan mari'ate yoo ta'u
Masjid Cheshire namoot murasatin kajilfan bulchins magala tich absun kandi gamtau ibsi. Obuta kalana kjeletse namoon bulchins magala hawas muslimati walit buus of shir kan tatan wajir ra u guramani kan kuratamajira yotaw. Bulchinsi magal finfinne ammo masjidni ali fatattama andebiye aki jara murtesun. Lafti bal in kaare meetsira kum afuri hawas muslimana nichatif kanken namtawim. Nano amara godingondar kibbaana libo kamaka mitse lagi riib gutudan namafik abenye ratti miitdan da kabu odifano nimullis. Laggu te dangalaykanaan anichat manneen gandot saddeet keesat argaman kum lamafit ib lamaf sadi. Akasumas ana fogarat gandot kudan keesat manneen kum lamafit ib bafuri gutuma gutut bishanin kallik infaman tau bekamejir. Dabalataanis aanaali lamaan keessatti lafti biqille ruuzii irratti argam bishaaniin kan liqimfamtau miidiyaan naannoo amaaraa gabaasi. Kabajamtoota hordoftoota keenna odeeffannoon guyyaa irraati qabnu tan fakkaatti ammallee deebi'uun bagarabbiin ittiin isin gahee isin hin jenne. Inshaallah amma gam dhaamsi gam keessaniin hudhufeetti san dabarsaa dhaamsi gam keessaniin hudhuuf haalaan hedduu kanaaf haagtoo hadhisanii dhiyeessine kaafeellee inshaallah yoo fedhii rabbii ta'e boorsanii dhiyeessin. Akkasumas dhaamsi dhiyeessuun dhaamsi qajeelfam beeksisa irratti ba'ee turre. Eeggatu qoftaa'ullee san beeksisna dhaamsaa jedhametti ergam sa'a sadii hanga sa'a sadiif walakkaatti ergam kasaa kan duratti ergamee fi kan booda ergame tokkollee kan hin dhiyeessin ta'ullee asumaan san beeksisa. Akkasumas sagalee qulqullinni hin qabnes kan hin dhiyeessin ta'uu isiniif ibsina. Inshaallah amgam dhaamsa keessatti isin dabarsaa nu waliin turaasaniin jedha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duran dursee baga isiniin gahe kan hin jechuun barbaadu jalqaba kabajamtoota jaallatamtoota qopheessitoota raadiyoo Nuurul Hudaa itti aansuudhaan kabajamtoota jaallatamtoota ulamaa'ota keenyaa bakka jiranitti hunda isaaniitiin itti aansuun kabajamoo jaallatamoo abbaa Kowaaj Abdulchilii Haajitulaa kabajamtuu jaallatamtuu ummii tiyya Kadijjaa Shee Muhammad akkasuma obboleewwan kiyya kan dhiiraa kan shamaraa kan maqaa isaanii yaamuudhaaf yeroo nadaan geessite kan godina Arsii Bahaa Aanaa Hanqoolee Waabee keessatti argaman hunda isaaniitiin akkasuma obboleewwan kiyyarra hedduu kan jaalladhu sababa aalima ta'uu isaaniitiif qofa sheeshamsu Haaji Abdulchiliil Haaji Tulaa Saudi Arabiyaa magaalaa Makkaa akkasuma kabajamaa jaallatamaa abbaa manaa koo Jamaal Shee Ahmad maatii isaa wajjin akkasuma kabajamtoota jaallatamtoota hiriyoota tootanneen akka lubbuu xiyyaatti jaalladhu Zubeedaa Huseen Adaamaa Zeenaba Ahmad Adaabbaa akkasuma Faaxee Taamuni Saudi Arabiyaa magaalaa Alkarjiitti tan argamtuu fi akkasuma kabajamtuu jaallatamtuu Rahiima Alii tanin kaadii madiini islaamaa ta'uudhaafis jaalladhu Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii irraa ani ammoo taniin baga isiniin gahee isiniin jechaa jirtu obboleettii teessaan Sumayyaa Haaji Abdulchiliil Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii irraa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kabajamtoota jaallatamtoota qopheessitoota reediyoo Nuurul Hudaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hayyootan keenya baga jiraattanii baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin jiraachaadhaan isiniin gahee hirmaachillee rabbiin kayrii irratti umrii keessan isinaa dheeressu baarakallaa fiikum wajazaakum illaa khayran. Carraa kana nu kennu keessaniif hedduu galatooma. Namoonni ayyaana waggaa Iidul Adhaa kan bara 1444 ittiin isin gahe jechuun barbaadu awwaalan isinuma qopheessitoota reediyoo Nuurul Hudaa baga ittiin isin gahe jennaan itti aansuudhaan hunda ummata islaamaa kan biyya keessaa fi kan biyya alaa kan kallattii afraniin jiran hunda baga ittiin isin gahe jennaan itti aansuudhaan maatii fi firoottan kiyya kan godina Baalee Aanaa Goobbaatti argaman baga ittiin isin gahe jennaan itti aansuudhaan abbaa mana kootii kan magaalaa Kuweetti argamu Kaatuqaahaa. Bagettiin si hin gahe jedhaan itti aansuudhaan hiriyyaa tiyya tarakkaan jaalladhu Kadija Hajjaa Mantan magaalaa Kuweetti argamtu bagettiin si hin gahe jedhaan ani kan akkana jettu dhoqtii teessan Ummu Bilaal bintee Ibraahim magaalaa Kuweetti irraa fi amanillaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jira jirtanii baga jiraattan hundi keessanuu yoo warroonni qopheessitoota miidiyaa Nuurul Hudaa akkasumas ustaazonni teenetan biyyoota garaagaraa keessa facaatanii jirtan kan deen islaam nu barsiisutti jirtan karaa adda addaatiin bakkuma isin jirtanitti nagayaa fi salaamanni kiyya isin haa geettu isiniin jechaa akkasuma hordoftoota raadiyoo Nuurul Hudaa
fi akkasuma obbolee wantiya tan musliima hunda keessaniinu baga rabbiin ida arafaa isin gahe isiniin jedha. Maashaallaa ida arafaa kan bara kana kan bara hedduu rabbiin anaaf isiniifillee haa taasisu isiniin jedha obbolee wantiya. Kan sagalee keenya dhagahaa jirtan baga ida arafaa ittiin isin gahe isiniin jedha. Sooda Arabiyaa magaalaa Makkarraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu kabajamtoota fi jaalatamtoota qopheessitoota miidiyaa Nuurahuda akkasumas miseensota Nuurahuda hunda keessan baga ayyaana Iidul Adhaatiin isin gahe isiniin jecha. Kanatti aansuudhaan kabajamtuuf jaalatamtuu haadha mana kootii Meeramaa Girshaa Dubaayitti kan argamtu akkasumas kabajamaaf jaalatamaa obboleessa koo Kadiir Ahmad Jarmanitti kan argamu akkasumas kabajamtuuf jaalatamtuu Aashaa Ahmad Masriitti kan argamtu. Akkasumas kabajamaaf jaalatamaa Oromiyaa Jiitutti kan argamu obboleessa koo Saadiq Ahmadii fi Jibriil Ahmad godina Arsii aanaa martii ganda Mullamee Arjootti kan argaman baga ayyaana Iidul Adhaatiin isiniin gahe naan jechuun naa akka jettan isiniin gaafadha. Kana kan isiniin jedhu obboleessa keessan Ibraahim Ahmad Suud Arabiyaa magaalaa Makkarraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu fayyaadha nagaadhaa qopheessitoota gara raadiyoo Nuurul Huda akkasuma hordoftoonni Nuurul Huda. Buga rabbiin ayyaana Iidul Adhaa bara 1440 ittiin isin gahe na gammachiise walumaan nu gammachiisaniin jechuu barbaada. Egaa kanatti ansuudhaan egaa bagatti isin gahe namoonni dabarsuu fi barbaadu jalqabarratti haadha kiyya yookaan armee kiyya taajee abbaa kee Fadluu Faarisiif obboleessi kee Nuuraddiin Fadluu Nasiraddiin Fadluutiif akkasuma obboleettii kee Zawilaa Fadluu Akiimaa Uzulifaa Fadluu baga rabbiin ayyaana Iidul Adhaa bara 1440 waliin nu gahe isiniin jedha. Kanneen hafan illee akkasuma kanatti aansuudhaan obbo Shariif Yaasiin akkasuma obbo Najaayib Huseen baga rabbiin ittiin siin gahe jechuun barbaada. Kanarratti saahibban kiyya qaqqaalii yeroo dheeraa waliin turre kanneen haalaan jaalladhu keessaa Abdullaa Hakiim Birkoo akkasuma Ibraahim Jibriil Jaafar Faarisiif Ahmed Imaam Ahmed Abduu Faamii Imaam baga rabbiin ittiin isin gahee waliin nu gammachiisaniin jedha. Ana obboleessa keessan Kaaleef Fadluu bakki dhaloota koo godina Jimmaa Anaasig immoo ganda Subaa Killaa kanan jiraadhu magaalaa Makkatal Mukarramaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Maqaan koo Abdurrahmaan Aadam jedhama. Godina Arsii Lixaa aanaa gada Basaasaati. Jalqaba irratti baga ittiin isin gaheen dabarfachuun kan barbaadu isinuma gaazexeessitootaa fi itti gaafatamtoota reediyoo Nuurul Hudaa fi tiivii Nuurul Hudaa hundaanuu baga rabbiin itti isin gahe jechaa daansuudhaan abbaa haadha kiyyaa fi obboleeyyan kiyyaan baga ittiin isin gahe jechuun barbaada. Inshaallaa itti aansuudhaan obboleeyyan kiyya biyya Suud Arabiyaa keessa jiran hundaanuu hiriyoota kiyya bakka adda addaa jiran musliima musliimtiitti hundaanuu baga rabbiin ittiin isin gahe jechuun barbaada. Inshaallaa ka waggaa waggaan itti nu deebisu rabbiin nu haa taasisu musliima addunyaa guutuurra jiru hundaayyuu woyyumaanuu rabbiin kaajjii dhufellee ka dhufu barbaadullee rabbiin isa haa fidu kaajjii dhufellee rabbiin irraa haa qeebalu. Inshaallaa waggaa waggaan itti nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suud Arabiyaa Riyaad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota qophiyoota qophii raadiyoo Nuurul Hudaa hundi keessanu akkam nagaa jirtu. Baga rabbiin ayyaana Iidul Adhaa bara 1440 isin gahe jechuu barbaada. Jalqaba irratti sinuma qophiyoota qophii raadiyoo Nuurul Hudaa baga rabbiin ittiin isin gahe jechuu barbaada. Galatooma carraa kana nuuf laachuu keessaniif hedduu isin galateeffanna. Ammallee rabbiin nuyi walitti isin galateeffatu jazaan keessan jannatu isiniif haa ta'u jechuu barbaada. Namni ani dhaansa dabarfachuu ni barbaadu obboleewwan kiyyaa fi akkasuma firoottan kiyyaa godina Jimmaa Anaasig immoo ganda Callaadhuutti argaman baga rabbiin ayyaana Iidul Adhaatiin isin gahe jechuu barbaada. Itti aansuudhaan haadha mana kiyyaa kana akkaan jaalladhu asuma magaalaa Riyaaditti kan argamtu baga rabbiin ittiin si gahe warraa balanaa kan bara hedduu rabbiin si haa godhuun jedhaani. Egaa hundi keessanuu bagatti geessanii ummata musliimaa addunyaa kanarratti argaman hundumaa baga rabbiin ittiin isin gahe warra baraalanaa kan bara hedduu rabbiis na godhu warra gammachuudhaan gammachuutti deebi rabbiin nu hataa akkuma baraalanaa gammachuudhaan itti deebine kan dhufullee nama gammachuutti deebi rabbiin nu hataa jechuu barbaadan kan akka dhaaru Rijaal Jamaal godina Jimmaa Anaasig immoo ganda Callaadhoo jiraataa magaalaa Riyaati. Bismillaahi irrahmaani irrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum rahmatullaahi wabarakaatuu. Dursa jalqaba ka'umsa isnumti warroonni gaggeessitoonni reediyoo Nuurul Hudaa baga rabbiin ayyaana Iidul Adhaa isin gahe isiniin jecha akkasumas itti aansuudhaan maatii koo harmee tiyya Amiinaa Galgaluu fi obboleewwan koo jiraattota aanaa Muunessaa kan ta'an hedduu isaanii kan lakkaa'ee hin finne akkasumas obboleewwan koo musliima hundaan baga ayyaana Iidul Adhaa isin gahe isiniin jedha.
inni kan milkii kan badhaadhinnaa kan wayya addanitti milkooftan hunda keessan ismara keessanii fuu isiniifaa ta'u isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qopheessitoota raadiyoo nuuna dhudhaa hunduma keessanuu bageettiin isin gahe. Itti aansuudhaan harmee ka'u kan akka anjaaladhu kamsoo Huseen obboleessa koo Maammaa Yabitee, Abdul Jabbaar Yabitee, Jamaal Yabitee, Gannoo Yabitee, Zaaraa Yabitee fi obboleeyyan koo kan hafan hundumaayyuu bageettiin isin gahee Iida Mubaarak. Akkasumas hiriyaa koo tan akka lubbuu kootii jaaladhu Arabee Xaayiroo Naccii Muusaa Kuweetitti kan argamte. Akkasumas eessuma koo Abdulaziz Huseen, Abdul Qaadir Huseen, Zeenabaa Huseen bageettiin isin gahee Iida Mubaarakii, Iida Mubaarakii. Alloomii Yabitee Suudi Arabiyaa Makkaa irraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan bulayyan nagaa fayyada jirtani alhamdulillah. Baga rabbiin guyyaa jaalatamaa guyyaan kabajamaa guyyaan Eid al-Adhaatiin nu bahe. Anni jechuu barbaadu hojjettoonni raadiyoo Nuur Al-Hudaa baga rabbiin ittiin isin gahe duraan dursee isiniin jenna. Deddeebinee irra ummattoota musliimaa ta'an ummata musliimaa ta'an guutumatti baga rabbiin walumaanuu nu gahe bara injifannoo bara gammachuu rabbiin nuuf haa godhu inshaallah. Iida Arafaa kanas gaanti guyyaan injifannoo guyyaan gammachuu kan ummati keenya nagahan ijaajonni keenya nagahan nuuf deebi'an haa ta'u inshaallah yoo rabbiin jedhe walumaanuu biyya teenyallee rabbi nagaa nuuf haa godhu. Sinillee jajjabaadha jajjabaadha alhamdulillah babanuuf jiraatanii isiniin jechaa ani walloo kamisee Johaar Umar hin jedhama. Bismillah alhamdulillah assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota qopheessitoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa akkasuma olomaa'ota keenyan kan biyyaa fi biyya alaa irra argamtanii baga rabbiin Iid Al-Adhaa kan bara 1440 isin gahe Iid Mubaarak kan barana kan bara dhufu isiniif haa ta'u isiniin jecha. Akkasuma maatii koo kan biyyarra argamanii Arsii Lixaa, Aanaa Nageellee, Ganda, Amba Godaa Sadeerra kan argaman abbaa kiyyaa ilma xiyyiitii kan ta'e maatii isaanii waliinii obbolaa koo fi obboleettii koo xiqqaa guddaa keessaniin baga rabbiin Iida baranaati isin gahe kan bara dhufuutiin isin haa ta'u isin jedha Iid Mubaarak. Akkasuma abbaa mana kiyyaa kan akkaan jaaladhu Hasan Muhammad Usmaan magaalaa Bishooftuu irratti kan argamu. Akkasuma obboleettii Tiyyaa Makkiyaa achuma magaalaa Bishooftuu keessatti kan argamtu baga rabbiin Iida baranaati isin gahe kan bara dhufu isin jedha Iid Mubaarak isiniin jedha. Akkasuma maatii abbaa manaa kiyyaa kan akkaan jaaladhu haadha isaatii fi abbaa isaa, akaakayyuu isaa, obboleeyyan isaa kan Arsii Lixaa, Aanaa Nageellee magaalaa Galjoota irra argaman hunda isaanii baga rabbiin ittiin isin gahe Iid Mubaarak isiniin jedha kan barana kan bara dhufu kulli musliimaa hundaatu bagatti isin gahe isin jedha. Ani kan isin jedhu Madiinaa Ilmaa Suudi Arabiyaa irra magaalaa Alqaasim irra. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee bakkatti isin gahe kan jechuun barbaadu isin qophii raadiyoo Nuur Al-Hudaa hundaanuu bakkatti isin gahe. Akkasumas haadhaa fi abbaa kiyyaanneen Oromiyaa ba'aa gaara mul'ataa aanaa golootaa araddaa diimaa ilaatitti argaman abbaa kiyyaa Xaayir Mohaammedii fi haadha xiyya Sofiyyaa isaanii akkasumas haadha mana kiyyaa jaalatamtuu fi kabajamtuu Aafiyaa Siraajii fi akkasumas obboleeyyan kiyyaa fi obboleeyyanis haadhaa fi abbaa isii maraanuu bakkatti isin gahe. Ummata musliimaa hundaanuu kanneen na beekaniif kanneen nan beekne hundaanuu bagatti isin gahe jechuun barbaada. Akkasumas obboleeyyan kiyya kanneen Suudi Arabiyaatti argaman obboleessiyya Najaas Taahirii fi akkasumas sababa kiyya Ali Munzir, Ali Abdulkaadir, Abdaliyaa Manuur akkasumas obboleessiyya Ibrahim Mohaammedii fi akkasumas Adeera kiyya Abdoo Ahmedii fi haadha mana isaa waliin bagatti isin gahe. Warra baranaa kan bara hedduudha. Warra amatoota kan maddeebi'ee iduu rabbiin waa taa'isu akka akkana isiniin jedhu obboleessa isaan Abdullaa Taahir Mohaammed Suudi Arabiyaa irraa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafi to'eessotee keenna walumatti baga isiniin gahe
baga ihdal ahdahan singaye baga ida gamachuti singaye kan sininjal awal matiga sete sutafi sen sunni radio nuran hudaja labulti ayana timbaga singaye sininje chuwarbad tan sudan ergan dabarfatu warbad godina salla ana le mu fi bilbilo pokojje ganda koji chaffa abako ajmar gaji gamada baga jalabulti ayana tini singaye baragamachu barapada inna sinifasau sininjada tan sudan hadako kurnya jalato baga jalabulti ni singaye tan sudona hadako ada buddena fatuma jiwado baga tini singaye sininjada tan sudan obbalewanko hedduan tani makada umba e wanul fatuf taikanu kenamati kwantef aka jala bulti ayana ti singaye kan suda rabia ke sirtani fi kan biya ke sirtanes pagatti singaye fininje akasi kan sininje warbad an ibrahim haji marga suda rabia magala riyad ira sininje nagat ma assalam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh eid mubarak min alaidin bagarabin eida barakana kan barakmoto ko fidi ba furi fi furtomi to ko bagarabin tin sininge ni sininja umman islama dunya mar undor ratir gamtanu hu amalle garra barana kan baray gari rabin hu ta zu war bar hedud de biye go nu ata zu nam nam baga tin sininge juni barbadu sinuma ko bes to tanur al hudada bagarabin eida rafa kan barakmoto ko fidi ba furi fi furtomi to ko bagarabin sininge ni sininja namna nityan sudan baga sininge juni barbadu ebreyan umahiya kan biya saudi arabia ke satter gaban hamme umar abdullah umar said umar adam umar bagarabin tin sininge ni sininja anillen talata wallo sambate gandagar bi muddi wajjo kamalle kharan tergamu bi saudi arabia magala riyadi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabajamto ta jallatan to ta fi gazetesota nur al huda bagarabini guya ida muslima jalabulti ida muslimatin isingahe isachi dufoni le rabbina gada walin ha gaujecha gada dam sakiya tandarba dam sikiya kanini himachu barbadu awala isin mawarra gazetesota nur al huda kana bagarabitti singaje chumbarbada tanse ulamote kenya ustada wankenya kani barum sagur guddanu kenana noni bagarabitti singaje chumbarbada itansu dani hadakiya fi abakiya akasuma bole wankiya fi rakiya alikiya gutu kani godina jima ana omo be yemitargamanu fi hiriyotanko kambiya jiranu fi kambiya ala le jiranu hundani bagarabbi idan isin ittingahe isadufuni le rabbini nu hagahu wa kullu amin wa antum bi khair تقبل الله منا ومنكم وصالح الأعمال جتكم بربادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوران درسودا ميديا نور الحداتي بقى أيانا إيد الأدحات إسنين كهجداتي وبوليين مسلمة كان أدنيا رترقمان هندا بقى إيد الأدح أيانا إيد الأدحات إسنين كهجداتيني Ittan Sudan Harmeko Zaratu Lafi Akasuma Bako Hussein Ismail Obolesa Ko Fuad Hussein Asia Hussein Abdisa Hussein Kanani Hussein Ifi Kuma Hussein Bek Hussein Ifi Kanin Hafanis Baga Idil Adahatin Isinin Gehejeta Kan Godina Shashamani Magala Kofalete Ana Kofalete Argamani Ifi Akasuma Tian Sudan Khadimako Ya Tukagaf kan magala hasasa targamun baga idil ad baga ayana idil adahatin singa hejetatini ani fatia hussein kanin argam sud arabia magala riyad raya assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah armeta tifia bako baga singa hejani itanse sini warno huda jetulle muslimota undano baga sininga ya alhamdulillah Muhammad Amin Jamal alayhi Saudi Arabia bismillah alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah ergaba gitti singa namuni jechunin barbadu jalqa barati sinuma qopesito to qopi radio nur al huda baga yana wagatin sininga jechu barbada itti an sura misin se jarmay sumaya fi bilal kantahan hindu misani tinu
baga ayaana ciidalla adxaatin isin gahi jechu barbaada akkasuma amiiran kiyya amiiran garee ahla sunnati waljamaa'a hunduma isaaniitinu baga rabbiin ayaana waggaatin isin gahi jechu barbaada akkasuma itti aansee maatii kiyya kan godina baalee aanaa gaasaraa keessatti argaman hunduma isaaniitu baga ittiin isin gahee jechu barbaada akkasuma abbaa mana kootii kan Saudi Arabia magaalaa Riyaad keessatti argamu baga ayyaana Iidul Adhaatiin isin gahee jechuu ni barbaada akkasuma hawaasa muslimaa kan addunyaa hundumaa irra jiran hunduma isaaniitu baga ittiin isin gahee jechuu barbaada akkasuma abbaa kankoo kan Saudi Arabia magaalaa Makkaa keessatti argaman hunduma isaaniitu baga ittiin isin gahee jechuu barbaada akkasuma irra deebi'uudhaan isin qopheessitoonni qophii raadiyoo Nuur Al-Hudaa mashaallaa baga isin gahee jechuu barbaada jazaakumullaahu khayran ani obboleettii teessan Maatuu Qaasaa Dubaa irraa jazaakumullaahu khayran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalatamtoota fi kabajamtoota reediyoo Nuur Al-Hudaa isinuma baga rabbiin ittiin isin gahe ayyaana Iid Al-Adhaatiin akkasumas maatii koo kan biyyaa jiran Oromiyaa jiran godina Harargee ba'aa aanaa Cinaqsan Araddaa Kooraa Daawitiitti kan argaman baga ittiin isin gahe kanin jechuu barbaadu haadha kootii fi abbaa koo akkasumas gamaqaa tanii dha'uu kan hin dandeenyeef baga ittiin isin gahee kanin jechuu barbaadu akkasumas obboleeyyiiwwan koo kan Saudi Arabia keessa jiraatan akkasumas Hussein Abdulleetiif akkasumas Abdul Fattaa Iisaatiif akkasumas obboleessa koo Abdii Jibriiliifis akkasumas saahiban koo kanin hin beekneef kanin beeku hundaa'u baga ittiin isin gahee kanin jechuu barbaadu an obboleessa keessan Ramadaan Jibriil Ismaa'iil Saudi Arabia Al-Qasiimirra. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaan kiyya Waziir Mukhtaar godina Jimmaa jiraata Saudi Arabia. Hordoftoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa baga rabbiin Iid Al-Adhaadhaan isin gaheen isiniin jedha. Akkasuma inni hiida gammachuu ka badhaadhinaa kan asriidiin ka jaalala rabbiin nuuf haa godhu isiniin jenna. Namnani dhaamsa kiyya itti dhaammachuu barbaadu abbaa kiyya Mukhtaar abbaa machaa baga waggaadhaan si gahee jechuun barbaada. Akkasuma haadha kiyya Miskuu Muhammad baga ittiin si gaheen jedhaani akkasuma obboleettii kiyya Jamiilaa Mukhtaar baga ayyaana waggaa Iid Al-Adhaadhaan gaheen jedha obboleessa kiyya Safaawuddiin Mukhtaar baga ittiin si gaheen jedha akkasuma Alii Ollaa hundaa uummata muslimaa hundallee baga rabbiin ittiin gahee akka gammachuu isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qopheessitoota qophii reediyoo Nuur Al-Hudaa duraan dursee baga rabbiin itti isin gahe Iid Mubaarak isiniin jechuu barbaada. Isinumaan sanattaan sudhaan uummata islaamaa hundaanuu baga rabbiin itti isin gahe isa dhufuun illee rabbiin nagaan ittiin nu haa ga'u. Akkuma sana ustaazota keenya keessattuu ustaaz Sheek Anawaar baay'ee tokko jaallannu baay'ee tokko kabajnu baga rabbiin ittiin isin gahe baga gammaddan illee nuu jedhaani. Akkuma sana anillee ummitiyya kan akka lubbuu kiyyaatti jaalladhu Alii Maayifaa akkuma sana abuu kiyya Toofiq Ayyaansaa akkuma sana obbolaan kiyyallee hedduudha tokko tokko maqaa waamuu hin barbaadu baga rabbiin ittiin si geenaa jedhaani. Wasiila kiyyallee Jamaal Ayyaansaa haadha manaa isaallee jilmoo ijoollee isaatiin illee baga ittiin si geenaa jedhaani. Akkuma sana maqaan kiyya Hayaat Dubaa irraa. Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan kabajamtoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa baga rabbiin Iid Al-Adhaa yookaan Iid Al-Arafaa bara 1945 isin gahe jecha. Maashaallah tabaarak rahmaan baga kan bara dhufuu isin hin jenna yookaan kan bara hedduudha jechuudha. Obboleeyyan kiyya kan alamarra jirtan ummati muslimaa baga rabbii ittiin isin hin gahe jecha. Iid Mubaarak kullaam waantum bikheer taqabbalallahu minna wa minkum saaliyal aamaal. Iid Mubaarak. Kan akkanaa isin gahaa jiru obboleessa keessan Ahmed Mahmad Hassan alama malakatul arabiyyaati Saudiyyaa magaalaa Taayif irraa. Iid Mubaarak. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan kiyya warri hordoftoota garee Nuur Al-Hudaatii fi dhaggeeffattootan keenya baga rabbiin Iidaan isin gahe jenna.
itti ansuudhaan obboleeyyan keenya ani maqaan kiyya Muhammad Usee Ammadiyyaa dhalataa Walloo Kamisee iddoon jireenyaa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaadi. Inshaallah namni bagatti isinin ga'e jedhee dabarfachuu barbaadu obboleeyyan keenya kan musliimaa kan nu hudhaa kana nu hordoftanis kan nu barsiisuu jirtanis baga rabbiin ittiin isin ga'e ustaazoowwan keenya inshaallah kan hin dabarfadhuan kanuma baga rabbiin ittiin isin ga'e obboleeyyan keenya jazaakumullaa keer warri nu hudhaa nu barsiisuu jirtanis asumarraan wadhaamsa walitti goona yeroo hedduu waliin argannu hayyee inshaallah ga'a asumarratti hin dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Qopheessitoota reediyoo Nuur Al-Hudaa, baga rabbiin ayyaana Iid Al-Adhaatiin ittiin isin ga'een isiniin jedha kabajamoo jaalatamoo ustaazota keenya akkasuma ummata islaamaa hundaanuu baga rabbiin ayyaana Iid Al-Adhaatiin ittiin isin ga'ee jedheen ergaa koo dabarsu barbaada. Akkasuma maatii koo aanaa gooroo ganda gururaa duwwaa tokko irraa jalatti argaman maatii koo hundaan baga rabbiin ayyaana Iid Al-Adhaatiin ittiin isin ga'e jedhee ergaa koo dabarsuun barbaada. Olloota koo hunda isaaniitiinuu baga rabbiin nagaan ittiin isin ga'e jedha. Maqaan koo Kadijaa Wagii Dubaayi irraa. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Isiniin jedha kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa. Amantaa musliimaa maraan baga ayyaana Iid Al-Adhaa waggaa 1440 isin ga'e isiniin jedha. Kanatti aansuun ani maqaan kiyya Rijaal Abdul Qaadir jedhama. Suudaan irraa. Abbaa kiyya Abdul Qaadir Hajii fi akkasumas haadha koo Kaziinaa Abduu fi akkasumas obboleewwan koo fi firoottan koo fi hiriyoottan koo maraan baga waggaa geessan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Akkam nagaa jirtanii qopheessitoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa? Alhamdulillah nagaa galanni rabbiiti. Jundii Turaan jedhama. Suudi Arabiyaa irraahi. Duraan dursee namni ani baga ittiin isin ga'e jechuu ni barbaadu. Isinuma qopheessitoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa hunda keessanuu baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Itti aansuun Harmeetoo Zaaraa Waaqoo, Obbolaa koo Jamaal Turaa, Seyfu Turaa, Tamaam Turaa, Mahmud Seen Turaa, Nuurii Turaa, Jawaar Turaa, hunda isaanii baga rabbiin itti isin ga'e jechuu barbaada. Akkasuma hiriyoottan too Saaddam Aadam, Amaanaa Tusaa, Musbaa Abdul-Jaliil, Abdii Umarii fi kanneen hafan hunda isaanii wajjin baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu ni barbaada. Iida barakaa, iida kayrii, iida milkii rabbiin isin hataasisuu isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur Al-Hudaa? Aniisa Hamidoon jedhama. Suudi Arabiyaa irraa. Kanin dhaamsa ittiin isin ga'e dabarsuu fi dursa isinuma qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur Al-Hudaa itti aansuudhaan haadha tiyya yaboo kadiri. Akkasumas itti aansuudhaan obboleeyyan kiyya Aaliyaa Hamidoo, Asiyaa Hamidoo, Abdussalaam Hamidoo, Suufiyaan Hamidoo, Kaalid Hamidoo fi hiriyoota kiyya Muusaa Qaasoo, Aliyyii Faqoo akkasumas namoota biraas cufa baga itti isiniin ga'ee dhaamsa jedhuu fi dhumarratti haadha mana kiyya tan akkan jaalladhu raadiyaa raffisoos baga itti isiniin ga'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Baga rabbiin ittiin isin ga'e kajachuu barbaadu jalqabumarratti isin qopheessitoota reediyoo Nuur Al-Hudaa Iid Mubaarak kulluu amantuun bikeer isin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan kulli ummata musliimaa addunyaa kanarratti argaman hundaan baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Itti aansuudhaan hiriyoota kootii fi gordonyoota koo hundumaan baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Itti aansuudhaan haadha koo Safiyyaa Sheekh Abubakar, abbaa koo Hasan Kabruusee, obboleewwan kootiif akkasumas baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Kan akkana isin jedhu waan obboleessa Feysan Abdulaziz Hasan Suudi Arabiyaa Riyaad irraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota qopheessitoota raadiyoo Nuur Al-Hudaa Iid Mubaarak, baga rabbiin Iida waggaatiin isin ga'e
hunda keessanuu baga rabbiin idaa waggaatiin isiniin gahe carraa bagattiin isiniin gahe nuuf laachuu keessaniif hedduu isin galatuufannaa. Ammalleen Iid Mubaarak baga rabbiin ittiin isin gahe itti aansuudhaan ummata musliimaa cufaaf baga rabbiin idaa waggaatiin isiniin gahe jechuun hin barbaada. Akkasuma ahlii kiyyaasii obboleeyyan kiyya cufaaf baga rabbiin idaa waggaatiin isiniin gahe jechuun hin barbaada. Itti aansuudhaan hiriyootan kiyya maatuqaa'u zaatuqaamaa faatuqaahaa haatuqaa'uu kaatuqaa'aa hunda isaaniitu baga rabbiin idaa waggaatiin isiniin gahe jechuun hin barbaada. Kan hin maqaa waames kan hin waamnes baga rabbiin ittiin isin gahe jechuun hin barbaada. Rabbiin kan dhufuunis nu haa gahu. Maqaan kiyyaa haatuqaamaa barattuu gareesumayyoota bilaaloota dhalattuu walloo kamisee jiraattuu Saudi Arabiyaa jazaakumullaahu khayran baarakallaahu fiikum wassalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Iid Mubaarak kanaan baga rabbiin ittiin isin hin gahe jechuu barbaadu dursee isinuma qopheessitoota raadiyoo Nuur al-Hudaa Iid Mubaarak taqabbalallaahu minnaa wa minkum isiniin jedha. Itti aansee abbaa kiyya kabajamoo fi jaalatamuu Ahmad Tureeti fi Zeenii Amaanuutiin Iid Mubaarak jedhaanii obboleessa kiyya Iisaa Ahmadii fi Xaahuu Ahmadii fi Suufii Ahmadii fi Aluu Ahmadii fi Aasiyaa Ahmadii fi Makkuu Ahmadiinis kan Arsii Bahaa magaalaa Tayyaa keessatti argaman hunda isaaniitiin iyyuu Iid Mubaarak jedhaanii. Akkasumas kaadhimaa kiyyaa Aatuqaa Haa kan Arsii Bahaa magaalaa Tayyaa keessatti yeroo ammaa kan argamuun Iid Mubaarak jedhaanii taqabbalallaa humnaa minkum kan baranaa kan bara dhufu baga rabbiin sii fi maatii keeti fi aana fi aalii kee wajjin hiriyoottan kee wajjin ittiin si gahee kan baranaa kan bara dhufu jedhaanii. Itti aansee firoottan kooti fi hiriyoottan koo cufa isaaniitu kan maqaa isaanii dhawee yeroo nan dhaqqabsiifne hundaanuu Iid Mubaarak jedhaanii. Akkasumallee obboleessa kiyya Kaamilii Ahmad kan yeroo ammaa Yamanitti argamu Iid Mubaarak taqabbalallaahu minnaa minkum jedhaanii. Ani kana isiniin jettu Raabiyaa Ahmad Dubaayirraayi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur al-Hudaa kan hin baagittiin isin gahechuu barbaadu isinuma qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur al-Hudaa Iid Mubaarak. Itti aansuudhaan harmeetoo jaalatamtuu fi kabajamtootaan argamtu godina Arsii aanaa roobee ganda cafeessa birootti Ruqiyyaa Ahmad abbaa koo jaalatama fi kabajama Haakim Shee Muhammad akkasuma obboleessa koo Saalii Haakimiitiif haadha warraa isaa Faaxumaa Jamaal Iid Mubaarak isiniin jecha. Itti aansuudhaan abbeeraa koo Ahmad Shee Muhammad, Taahir Shee Muhammad, Jeelaan Shee Muhammad, Tayyuu Shee Muhammad Iid Mubaarak. Itti aansuudhaan abbaa warraa koo jaalatamaa fi kabajamaa kan argamu biyya Suudaan Naasir Ibraahim Iid Mubaarak baagittiin si gahe isiniin jecha. Itti aansuudhaan obboleessa isaa kan biyyatti argamu Umar Ibraahim, Tamimaa Ibraahim, Zahiraa Ibraahim, Jamaal Ibraahim Iid Mubaarak. Itti aansuudhaan Hamza Naasir Ibraahim Iid Mubaarak isiniin jecha kan jedhu aan Dubaa irraa Raadiyaa Haakimii barattuu garee biiftuu Islaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan koo Tamaam Abdallaa Suud Arabiyyaa magaalaa Riyaadii irraa. Namoonni an baga ayyaana idaatiin isin gahe jechuu barbaadu. Haadha koo Muslimaa Saafoo san magaalaa Shashamannee jiraatan, abbaa koo Abdallaa Haji Galgaluu kan magaalaa Qoree jiraatan, jaartii koo Sa'adaa Muhammad kan Suud Arabiyyaa keessa jiraatu, obboleeyyan koo Abdurrahmaan Abdallaa fi Sultaan Abdallaa Qatar magaalaa Duwaa keessa jiraatan, akkasumas obboleeyyan koo Idriis Abdallaa, Abdurrahiim Abdallaa fi Muhammad Abdallaa kan magaalaa Shashamannee keessa jiraatan, akkasumas obboleettii koo Zeenii Abdallaa kan magaalaa Qoree keessa jiraattuu fi hiriyoottan beekan hundaaf ummata muslimaa hundaan baga ayyaana Iid al-Adhaan isin gahe jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zirra jirtu hordoftoota raadiyoo Nuur al-Hudaa baga jiraattan isiniin jedha. Namni ani baga geessaniin jechuu fedhu awwalan isinuma qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur al-Hudaa fi TV Nuur al-Hudaa baga rabbiin itti isiniin gahe jedhu. Itti aansee ummaa kiyya kana kan jaalladhu rahimaa daddabootiif, itti aansee abbaa kiyya kana kan jaalladhu hajjii dawootiif kan magaalaa Itayyaa keessatti argaman hundaan maatii keessa waliin baga isiniin gahe kan jedhuun. Akkasuma obboleeyyan kiyya hundaanuu tokko lama osoo hin jedhin mara keessaniinuu baga rabbiin itti isiniin gahe kan isiniin jedhu. Itti aansee kaadhimamaa kiyya kana kan jaalladhu kana kan kabaju jaalatamaaf kabajamaa saaxiqaa aadiin baga rabbiin itti isiniin gahe kan jedhu. Itti aansee maqaan kiyya Jamiilaa Hajjitii barattuu gareesumayyootaaf bilaal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iid Mubaarak jecha ergaa kootti aanaa bakkitti geessan kan hin jechuun barbaadu duraan dursee isinuma qopheessitoota qophii raadiyoo Nuur al-Hudaa fi hordoftoota raadiyoo Nuur al-Hudaa. Asumaan maatii kan koo
Oromia godina arsiana marti kencet kan argaman abba ko gunjaro bale harmito misraman upali wan konko kan dira fi shamarani ana fi ali kotif akasuma kulli mu'min tota bagittin isinin gay jichuni barbada muslim ni hundum tunu guya arwantana kalbi sabu har sudan khufule bashanana dala ta rabbi gudda shukri da gal fanna khan rabbi Hayye kabajamtoota hordoftoota keenya kun sagantaa adda addaas keessan itti isaanii dabarsaa jirrudha. Ammallee deebine baga rabbiin ayyaan idalaadaatiin isin gahee isin hin jenne. Hordoftoonni keenya kaa'anaaf hojjettoota nurran hudaatiif dhaams baga ittiin isin gahee ergitanis nulleen baga ittiin isin gahee isin hin jenne. Ammallee gam dhaams keessanitti isin dabarsin. Muslimni hundumtuu nu guyyaa wantana qalbii sabuu harsuudhaan qofulee bashannana galata rabbi guddaa shukrii dagalfannaa kan rabbi nungahee bar guyyaa rafana. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kabajamtoota raadiyoo Nuur al-Huda Huda Allahu Akbar. Baga rabbiin ayyaana iidalaa dhahaatiin isin gahee tokko farratti kan baga ittiin si gahee jechuu barbaadu abbaa kiyya kan godina Jimmaa aanaa Oomoon addatti argamu Yusuf abbaa duraatiif haadha kiyya hindii Yusufiif akkasuma obboleessa kiyya kan magaalaa Bonayyaatti argamu Ridwaa Yusufiif obboleetti kiyya hunda maraaf akkasuma ummata muslimaa maraaf akkasuma kuurdinyaa kiyya kan magaalaa Riyaaditti argamu Sunxaala Ahmadiif godinyaa kiyya ammas kan magaalaa Riyaaditti argamu Abaadir Kaliifaatiif baga rabbiin ayyaana iidal adhaatiin isin gahee kan baranaa kan bara dhufuutiin rabbiin walumaan nu hagahu. Isin jechuun barbaada ammas godinyaa kiyya Hafiz Kaliifaatiin kan akkana isiniin jedhu obboleessa keessan Abdoo Yusuf magaalaa Afaralbaatin irraa wassalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota qopheessitoota raadiyoo Nuur al-Huda. Jalqabarratti ergaa bagattiin isin ga'e kan hin jechuun barbaadu isinuma qopheessitoota raadiyoo Nuur al-Huda. Hattaansuudhaan abbaa koo kan godina Jimmaa aanaa maannaatti argamu Zaakir Jamaal, haadha koo Lubaaba Abbaa Maccaa, obboleessa koo Baahir Zaakir, obboleettii koo Hayaa Zaakir akkasuma hiriyoottan koo kan hin baay'isee jaaladhu Fadiilaa Tamaam, Fatiyaa Daraartuu Maxar, Fatiyaa Taajuu akkasuma ummattoota musliimaa maraan baga ayyaana hiidal adhaatiin isin ga'e jechuun barbaada. An kan akkas jettu obboleettii keessan Tamrii Zaakir Dubaa irraa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam nagaa jirtanii qopheessota reediyoo Nuur al-Hudaa baga jiraattanii isiniin jedha baga isiniin gahee ayyaana Iidul Adhaa bara 1444 akka hijiraatti akkasumas haadha abbaa kiyya godina Arsii aanaa Xannaatti ka argamaniin baga isiniin gahee jedhaanii akkasuma itti aansee isin qopheessota reediyoo Nuur al-Hudaa baga isiniin gahee itti aansee muslimtoota addunyaa kanarratti argaman hundaanuu baga isiniin gahee jechuu barbaada. An obboleessa keessan Arabo Muhammad Suud Arabiyaa magaalaa Makkaa irraa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Taqabbalallaa wa minnaa wa minkum. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Maqaan koo Miimunaa Ibraahim Suud Arabiyaa irraa. Kan namni baga ittiin isiniin gahee jechuu barbaadu isinuma keessumistoota raadiyoo Nuur al-Huda akkasuma akkaadeemaa koo kan baay'een jaaladhuuni asuma Suud Arabiyaa tana keessa kan jiru maatuqa akka baga ittiin si gahee kan baranaa kan bagaraa eegalee jedhaani akkasuma abbaa koo fi obboleewwan koo kan biyya Itoophiyaatti argamanii baga ittiin isiniin gahee kan baranaa kan bara eegalee jedhaani uummata musliimaa fi warroota na beekanii kan garee kana keessa jiran hunduma keessanuu baga ittiin isiniin gahee kan baranaa kan bara eegalee jedhaani. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Qopheessitoonni reediyoo Nuur al-Huda qophii dhaamsa dabarfannaadha. Bara 1444 rabbiin dalagaa keessan kanas nurra haa jaalatu rabbiin darajaa keessan ol isinaa kaasu. Ammallee dhaggeeffattoonni hordoftoota reediyoo Nuur al-Huda rabbiin sinirra haa jaalatu jecha kana dhaamsatti dabarfachuu barbaadu. Obboleessi keessatti dhalli magaalaa Riyaad irra kan jiru baga rabbiin iidda bara kanaatiin si gahe jechuu barbaada. Ammallee obboleessi kee kan Itoophiyaa jiru Ahmed Alii baga rabbiin itti si gahe jechuu barbaada. Haala abbaa keetii hunda isaaniitu. Ammallee obboleessi kee kan Itoophiyaa manhidhaa haxaayee jiru baga rabbiin itti si gahe jechuu barbaada. Ani Abdullah Ali kan jedhamu Yaman irraa Ma'arib Markaza Abul Hassan irraa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوران درسي سينما قبي سيتوتا قبي راديو نور الهدى عيد المبارك سنين جدا كمبرنا كمبر إقري سنيفاتا وجزاك الله وخيرا بقى اتين اسنجاي جتشو بربادا اتي انسودان براتوتا غري سميوتا في بلابلوتا اكسما استاذوتا كينيا في اميروتا كينيا بقى اتين اسنجاي جتشو بربادا اتي انسودان هرميتوتا نكان جالت قدين ارسي لطا انا دودولاتي تنرغم تفايو وراتي في بقى اتين اسنجاي جتشو بربادا اكسما بولي وانكو كلي كان مغالا دودولاتي ارغمان هندانو بقى اتين اسنجاي جتشو بربادا اتي انسودان اتشو مغالا ادوتي كان ارغمان اكاكا يوكو وراشان قلي في اسما كوما نواراتين بقى سنجاية جاتشو بربادا أكاسوما أنا سنيتي كان أرغمان أبليتي كو تنكان جالت وامينا بانا تافي أبا مناشي ولم مغالا ساساتي تن أرغم تبغتين سنجاية جاتشو بربادا أكاسوما أدادو تكو كان سوداربيا كيسات ترغمانين بغتين سنجاية جاتشو بربادا. بسم الله الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد أولا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنينجرا أنا مكانكو ردوان صالح حاج حسين مقالة دمامرة جالك براتي ورّي باقيتيني سنجيجة جوار بادي سنو بكو بيسو سغانتا كنا كنا تان سودان أباكو كبجما قدنا أرسي أنا بليك اسكار قندري اللي والتاي ترقمو في أرميتو قندو مكانا كترقمتو كبجمتو في جالتمتو هجو تاييبيف أكاسوما مقالة چانچو أنا قلولچا قدنا أرسي كارقمتو هذا مناكو مريم سيفوتيف أكاسوما قرباكو نايف ردوان صالحيف أكاسوما انتلاد رباتيا مستريا ردوان صالحيف وبليين كيا مقالة مكة ترقمان هنداف أكاسوما جراتو تا مقالة بيسود ربيا كيس جراتان كنوالبين هنداف ijoollee biyya arabatti argaman ijoollee hiriyaa kiyyaa hundaa fi akkasuma muslimoota addunyaa kanarratti argaman hunda bagaa ayyaana iidul adhaatiin isiniin gee jechuun barbaada. Asalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Iid mubaarak. Carraa kana nuuf kennuu keessaniif galatoomaadha. Awwaala namni baga keessaniin jedhuunii barbaadu isinuma tajaajiltoota nolhuda. Abbas sinadallaa Abdul Nasir Tufaa Usmaan Fariya Adam baga ittiin siniin gahee siniin jedha. Akkasuma ulamaa'ii keenya kan addunyaa tanarratti argaman kan wallaalummaa keessaa nu baasan baga geessanii isiniin jedha. Ammallee obboleessa kiyya kan riyaatti argamu Mahammad Rabuu baga geesseen isiniin jedha. Ammallee kan naajiraanitti argamu obboleessa kiyya Aliyyee Rabuu baga geesseen isiniin jedha. Hiriyoota kiyya kan Suudi Arabiyaa keessatti argaman hunda isaaniitiin baga geessaniin isiniin jedha. Aalii kiyya maraan baga geessaniin isiniin jedha. Musliima duunaa tanarratti argamu kulliidhaan baga geessaniin isiniin jedha. Galatoomaa kaniin akkana isiniin jedhuun magaalaa Algooyyaa Raayee Sayyid Ahmad Rabuu galatoomaadha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Iid mubaarak. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Warra gareen warra argamtan hunduma keessaniyyuu bagarabbiini dadhadhaa arafaatiin isin gahe isiniin jecha hiidu mubaarak. Carraa kana nuuf baay'ee galatoomaa nuuf jiraadha isiniin jecha. Ani maqaan kan koo ummii qannoo kan hin dubbataa jiru Beeruut Irraayyee. Firoottan kan koo warra Itoophiyaa irratti argaman naannoo Aggaarootti. Duraan dursee raayyaa baagisaa isuma kan koo kan inni akkaan jaalladhu bagarabbiitiin si gahe jechuufidha. Abbaa manaa kan koo kan inni akkaan jaalladhu awwalishaa fi bagarabbiitiin si gahe jechuufidha. Suufii raayyaa baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Mukhtar Tumman baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Zaakir Qannoo baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Dhamanaa Isaa Burtukaaniin Zaakir baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Milkii Mukhtar baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Kadhiir Raayyaa baga rabbiitiin si gahe jechuufidha. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dirree ballorraat wali qabamnee rabbi guddisa marti salannee harka wal qabnee rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Dirree ballorraat wali qabamnee rabbi guddisa marti salannee harka wal qabnee rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Bismillah. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maqaan kee Makiyaa Kormee jedhama. Suudi Arabiyaa irraa. Duraan dursuudhaan isinuma tajaajiltoota raadiyoo Nuur al-Huda baga rabbiin itti isiniin gahe akkasuma hayyoota keenya kan barumsa asirratti nu dabarsan hundi keessanuu baga ittiin isiniin gahe jedha. Itti aansuudha
ustaazota keenya hayyoota keenya garee sumayyootaa fi bilaalota walumaa galattuyyuu hundi keessanuu baga rabbiinti isiniin ga'e akkasuma dabalataan koreewwan keenya miseensota keenya hunda keessanuu baga rabbiin itti isiniin ga'e isiniin jedha. Akkasuma maatii koo hunda keessanuu baga rabbiin itti isiniin ga'e jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan koo Faatuma Usmaan jedhama. Suudi Arabiyaa magaalaa Makkaa irraa kanan itti isin geessisuu kan barbaadu duusa isinuma qopheessitoota qophiin waluudha. Achaan suudhaan haadhatoota akka lubbu kootti jaaladhuu fi abbaa koo akkasumas obboleeyyan kiyyaa fi hiriyoottan kiyya ummata musliimaa hundaanuu baga ayyaana Iidil Adhaa afaan isin ga'e jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri garee raadiyoo Nuruudhaa jatti argamtan. Baga Iida bara kanaatti rabbiin isin hin ga'e jechuun barbaada. Ammallee ummata islaamaa maraan baga itti isin hin ga'e jechuun barbaada. Ammallee firaafii aalii kiyya kan biyya keessaa fi biyya alatti argamu baga itti isin hin ga'e jechuun barbaada. Ammallee hiriyaa kiyya kanan akkaan jaaladhu Abdallaa Umaraa Bulee kan magaalaa Riyaaditti argamu baga itti isin ga'e jechuun barbaada. Ammallee Iida kan bara kanaa kan bara hedduu rabbi nuuf haa godhu. Ammallee biyyi kiyya walloo sanbatee ganda garbii mudhii waajjuti. Ammallee kanan itti argamu Suudi Arabiyaa biyya Raaniyaa jamtuttan argama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota raadiyoo Nuurul Hudaa akkasumas amantaa musliimaa maraan baga ayyaana Iidil Adhaa waggaa 1440 isin gahee isiniin jedha. Kanatti aansuun maqaan koo Taajuddiin Awwal Suudaan irraa abbaa koo Awwal Haashimii fi akkasumas haadha koo Saalihaa abbaa duraa akkasumas obboleewwan koo fi firoottan koo hiriyoottan koo maraan baga waggaa baga ayyaana Iidil Adhaa bara 1440 isin gahee isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota fi kabajamtoota raadiyoo Nuurul Hudaa jalatti argamtan muslimtoonni hundinuu baga ittiin isin gahee jedha. Akkasumas haadhatoo Ganni Urgeessootan jedhamtu aanaa xannaa ganda soolee oliyyee obboleeyyan kootis Abdallaa Goobanaatiif obboleeyyan koo hundaanu baga ittiin isin ga'ee obboleeyyan koo ollaa koo firoottan koo hundaa baga ittiin isin ga'ee ayyaana Iidil Adhaatiin anillee kan isinii dhiyeessite Amiyaanee Goobana Jimaatii magaalaa Riyaad irraa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba irratti sinuma qopheessitoota qophii raadiyoo Nuurul Hudaa baga rabbiin Iida rafaa ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan guutuu musliima hundaa baga rabbiin ittiin isin ga'e ittiin nu ga'e alhamdulillah. Akkasuma namni an baga ittiin isin ga'e jechuu barbaadu abbaa koo Daginuu Kataaraa, haadha koo Madiinaa eessaa yookaan Jifaree eessaa, obboleessa koo Muhammad Daginuu, hiriyyaa koo Aliyyii Waadoo fi firaa fi aalii koo hunda kan godina Arsii aanaa muunessaa keessatti argaman hunda isaaniitinuu baga rabbiin ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Huseen Daginuu, Suudi Arabiyaa Riyaad irra. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Iid Mubaarak. Qopheessitoota raadiyoo Nuurul Hudaatiin duraan dursee baga ittiin isin ga'e abbaa koo godina Harargee Lixa aanaa Daaroo Labbuu Machaaraa kan argamu Asladdiin Mahmud, haadha koo Nuuriyaa Sayyidoo akkasuma obboleeyyan koo Hasan Asladdiin, Gaaddisaa Asladdiin, Tuujii Asladdiin baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Akkasumatti hawaasa musliimaa addunyaa tana irra jiran Iid Mubaarak baga gammaddan jechuun barbaada. Akkasumatti obboleessa koo kana biratti argamu Gaaddisaa Asladdiin Suudi Arabiyaa Riyaaditti baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Haadha manaa koo haadha ammaar baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Kan isiniif erge Taajuddiin Asladdiin jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaadirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareeyyannoorri garee qindeessitoota raadiyoo Nuurul Hudaa akkasuma dhaggeeffattoota raadiyoo Nuurul Hudaa bareen keenya Iidul Mubaarak baga rabbiin
ida jalatama fi kabajama ida la arafah na sininga he sininja kambara na kambara gire sinifata u brayan inshallah akasuma wari kopesesa radio nur huda faria adam akasuma usman abdulatif akasuma se bresa kenya abbas nasram she doktor otan kenya okan alim otan kenya doktor lawul islam akasuma sa doktor abdullah kadir walmanu wari ilmaan oromoo taatan akkasumarri hawaasa muslimaa taatan bakka jirtan hundattu kanbaranaa kan baree gireesaniifaa ta'u bireen keenya warri biyya arabaasii akkasuma itoophiyaa keessa jirtanis iidul mubaarak siniin jenna. Assalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambassaa madumuhee suudarabiyaarra. Assalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gareen Nuurul Hudaa bagaa itti eenyisiin ga'ee gaazexeessaa Abdunaasir Tufaa akkasumas Abbaas bin Islaam baga ittiin isin ga'een jedha. Hiriyaa koo Khaalid Fadiluu hundaanuu baga ittiin isin ga'een isiniin jedha. Hordoftoota Gareen Nuurul Hudaarra Saudi Arabiyaarra. Rahmatullah barakaatuu. Haadha koo kan inni akkam jaalladhu, Fooziyaa Yoomariif abbaa koo kan inni jaalladhu, kamaal abbaa milkiitiifis akkasumas obbolaawwan koo hunda isaanii akkasumas obboleettii koo Indiyaa kamaaliifi Saawudaa kamaaliifi akkasumas gareewwan waldaa irratti kan argaman hunda isaaniitiifi muslimoota addunyaa irra jiran hundaan bagaa ayyaana kanaan isin ga'ee jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maariyaa Kamaal Suudi Arabiyaa Makkaarraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qubbistu qubbisa gantaan wahudaa idil mubaarak ilu na'amintu lukir. Taasa kan jatuba aliman gari nurra hudaa. Kasumas aliman gari sumayuta abbalalu tabaratuta fi barsiisuta. Kasumas kunda musila wadil mubaarak ilu na'amintu lukir. Urumiyya fi zatikana ragaman. Kangutin arsi lita kofalita ragaman. Rikai gamada. Geti gavru yaadatu. Obbalisa koshashamantikana ragamu abburke. Adam rikee, Hiko rikee, Abbu rikee, Fatiyaa rikee, Khadijaa rikee. Kan maqaa isaanii fituu hin dandeenye idil mubaarak ilu na'amintu lukir. Kan guddina arsii lixaa qoritti argaman warra abbaa manaa koo idil mubaarak ilu na'amintu lukir. Abbaa manaa koo jaalatamu kabajamu kan duhatti argamu Abdul Kariim Haaji idil mubaarak ilu na'amintu lukir. Kan isa jettu duhaa irraa Aaliyaa rikee gammada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni ani bagaitti singahe jechuuni barbaadu isinuma qopheessitoota TV Nuurul Hudaa baga rabbiin idil adhaatiin singahe ummaatiyyaa fi abbaa kiyyaa kan walloo kamisee aanaa hartummaa fursiitti argaman baga rabbiin idil adhaa kanaan singahe jechuuni barbaada. Akkasuma ustaadha keenya Abdurrahmaan Hussein obboleessa kiyyaa Mohaammed Muusaa akkasuma saaxiba kiyyaa Nuure Haaji kan yeroo ammaa makkatti hajjiidhaaf argaman baga rabbiin itti singahe obboleessa kiyyaa Bashiir Muusaa kan jiddatti argamu akkasuma saaxiboota kiyya hunda keessaan kan biyya alaa fi biyya keessatti argamtan akkasuma muslimoota hundaan baga idil adhaa bara 1444 kanaa isingahe irra deebiye eed mubaarak. Kan barana kan bara hedduu rabbiin isinii haa godhu. Kan kana isiniin jedhu obboleessa keessan an Aadam Muusaa Saudi Arabia Madina irra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khabajamtoota jaalatamtoota horota media nuran huda haysa dalaydan hundanu bagaidul adha isinin ge isinin jada kambrana kambre gere akas mobule won ke wor jarmiya suma yuta bilalota haysa jaram hundanu bagaitin isin ge jadani kesa fu horota amiran kenya fe kaso misin so takenya kan gare guddin din islam jala tergam hundanu bagaitin isin ge jadani akasuma obbole won kiya kan biyyoota adda addaarra facaanii jiran hundaan ubaga ittiin isin gahe jedhaani akkasuma haadhaa fi abbaa kiyyaa kan akkan jaalladhu haadha tiyyaa Badriyaa Aliyyiiti. Magaalaa Roobeetti kan argamtu ubaga ittiin si gahe jedhaani akkasuma abbaa kiyyaa kan Suudi Arabiyaa magaalaa Makkaa kan yeroo ammaa iddoo Arafaa jiruun baga rabbina isi dhaabe jedhaani akkasuma abbaa warraa kiyyaa Ahmed Suudiif kan magaalaa Riyaad jiru baga ittiin si gahe jedhaani. Obboleessa kiyyaa Ibrahim Hassan kan magaalaa Riyaad jiruunis baga ittiin si gahe jedhaani cufa obboleewwan kiyyaa fi akkasuma ummata musliimaa hundaanuu baga ittiin isin gahe jechuun ifadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kharrabbin nun gahe guyya arrantaana guyya gammachuudha ciida khana qabna khoofalli gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi waliin dhufna. Kharrabbin nun gahe guyya arrantaana
ويا قمتشو دا عيد خانا كبنا خوف اللي قمني ولين دا برسينا خافقو خنبيهو وندي والد نفنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayana barakuma tokko fi dibba afuri fi afurtamatin bagasin ngeje chune barbadu sunu ko pesoda ko pere dun ro hudatin bagasin ngeja etan sudan ada bakiyan bagat tegesani ayana gari sine fatahu akasuma ada warakiya aisha shekatin bagat singeja astakret nabra argam akasuma mo ada abba isi tv akasuma frotan kenya hunda kambiya ke sahibi yala jiran warasagale kenna daga hundan akasuma gutu islamatin adunya gutu jirtanin baga sininge sininjeda warra barana bara heddu isina taiso kaso bale wanki ya kambiya lati biya ke sijiralle baga sininge baga gamaddani baga sininge warra garte bara heddu akrat gutu de warabno taiso yani muhammad jamal koyetra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oppositor radio Nurul Huda Eid Mubarak kullam wa antum bikair. Baga rabbin ida barak ida ladha barak mutok ba furi fi afurta min singa hai. Akasuma nam nam baga singa hai juni barbad ahli ki ya kambiyat aragamani ti kan bole yak ya dia Allah ke sajranin le baga rabbin singa hai juni barbad akasuma yotan ki ya karana kanja lad tam bi ya sudarabiya ke set aragaman kambiyat aragamun le baga rabbin singa hai ya mata salama dunya untar jurun bagarab bin sininge bagagam matan ek mubarak dunin barbada ida barana kam barhedu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miskina siyadanni tiziyar dubifna wan rabbin nufkhan li walini kodanna jalal afgamachu dan khofal li tabanna alhamdu wa shukru laka ya mulana. مسكين سياد النت زيار دبفنا والرب نفخن الليوالين كدنا جلال فقم تشود الخوف اللي تمنى الحمد والشكر لك يا مولانا gammachu guddo rabbinu fanne miskina fiyati ma kandagane agammachisnu haye kabiyam tota hurluftot kenna damsi gam kesani rakab kutan to kufan kam fakata inshallah yo fedi rabbi tai dams kesan kafelle guya boru kutala mafa kesani kamne dianuta sagantahan kaisan kesu mesaturna abbas bin alislamitu kutata tekninu ral huda wal intau danisi wajin ture. Inshallah sagan takin kaboruti wali gaddebinut nagarabbi kesnu jiradda jiru kanani kesku badda milki dunya akira cu fargadda hora bula de bana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nur al huda sura qalbi muslima sura qalbi muslima.